Suuratu Shamsii jedhanii suuraa tana. Suuratu Shamsiin isiin tuni suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 91. Tartiibni isiidhaa 26. Isiin tuni eega suuraa Qadriitii buute. Aayinni isiidhaa 15. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin jalqaba. Ar-Rahmaani karahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaa mu'minaa fi kaafira saalixaa fi xaalixa wama takka illee nan qabne. Ar-Rahiimi kanama isatti amane qofaaf akhiraa rahmata godhu maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Washamsi aduuniin kakadha. Waduhaahaa ifa isiitiin kakadhaa. Aduu fi ifa isiitiin kakadhaa. Hoy waa aduun namaa gooti. Hoy waa aduun waan namaa gooti. Rabbi gizee waan takka kakatu. Wanni inni itti kakatu san daraja qabdi beekaa. Wanni Rabbi itti kakatu san darajaa guddaa qabdi. Bilaash ittiin kakatu Rabbi waan san. Darajaa guddaa qabdi. Darajaa guddaa qabdi wanni san jechuudha. Akkas jechuudha. Washamsi aduu fi waduhaahaa ifa isiitiin kakadhaaya. Nagarree humniti ifaadha amma halkan ibsannu addunyaa irratti humna meeqa ni ta'a? Humniti ibsaa ifaadhaa gaanii meeqa ni ta'a? Yoo humna meeqa ni ta'a addunyaa irratti amma galgala ibsan yoo lakkaa'amu humna meeqa ni ta'a? Humna miliyoona meeqa ni ta'u? Bakka humna kanaa guyyaa eenyu bakka bu'a? Ma wacii galgala ba'u kana humna wacii galgalaa kana guyyaa kamtu bakka bu'a? Rabbi isiniif bakka bu'ame? Hummaalleeni ka galgala baaftan isin hafeemi guyyaa? Isin hafe moo isin hafe? Haya faayidaa xiqqaadha kun. Faayidaa xiqqaadha. Ifni siidhaa ka dachii tuqoo, ka biqilli itti bilchaatoo, ka firiin itti bilchaatoo, ka meeyrii itti dagaagoo yoo izaabte. Kana gaa warra falakaa silaa warra falakaatii miti. Warra falakaatii jira warra oowwii aduu kun dachiidhaaf hangam takka barbaachisaa dhakaadhaaf aduu oowwii kun hangam takka barbaachisaa meeraa miti bar biqilaa miti kana bira qira qotu warra maal jettaniiniti barnoota maal jettaniin meteoroloojii moo maarreeloojii jedhanii hin jiru moo warra jiyooloojiyaa jedhanii ilmii dhakaadhaa warra dhakaan kun umrii qaba jedhu dhakaan umrii qaba dhakaan akkanaa umriin isaa hangan warra jedhu jiraami warri san silaa siimee silaa sanii gaare hangam takka oowwii aduu kun dachii tanaaf barbaachisaa dhakaadhaaf barbaachisaa biqilaaf akkasuma akkasuma duuba wanni dillu kun humniti aduu kun gisee maallaqa jijjiiran eenyu lakkaa'u eenyu lakkaa'u mee kadhiisi ka biqilaan lakkaa'u kanuma halkan ibsannu kan halkan amma gaanii meeqanii ibsanna gaanii meeqa gaanii nuti konteera qabnaami ala kana gaanii jira gaaniin kun maabiraat haayilii irraa fudhate warra maabiraat haayilii san deemtee yoo gaafatte amma dadiree dawaa bichaa waayitii meeqaa gaha yoo jette akkasiin akkanuma yoo lakkooyte ka aalamaa yoo lakkooyte guyyaa wanni kun jira hin jiruumi guyyaa eenyu ka bakka bu'u sanuu ifa akka halkanii sitti hin fakkaatin ka aduu kun waduhaaha gizee yoo bara ifa akka halkanii kan sitti hin fakkaatin guyyaa ampooliin gizee ifu ampooliin gizee ifu hin mul'atu guyyaa yoo akkana jala dhuftee akka laalte malee ka aduu kanaan liqimsa ampoolii guyyaa ibsi ilaalimee toora zaafurii cinaa kan barandaa keessatti ampoolii ibsimee hin mul'atu hin mul'atu jala dhufteeti huccuudhaan akkana gootee haaya ampooliin kun ifaadha jette malee haya gaalaalmee waduhaa gizee joo bara dubbii laafaa miti wanni kun aduu fi ifa isiitiin hin kakadha haya wal gaafii reefu achirraa kaase dhugaadha laa biyya wanni jaanii jira biyya karaa gaafii adeeroon kaase eega adeeroon kaase anis numaan dubbadha gaafii karaa maal maal jaaniiniti biyya Ruusiyaadha Ruusiyaa kibbaa karaa Ruusiyaa kibbaa sana Mormaaroos biyya jaanii jira. Mormaaroos biyya jaanii. Biyya baatiin jaha aduun ni baati, baatii jaha aduun hin baatu. Bona baatii jaha aduun ni baati. Ganna baatii jaha aduun hin jirtu. Bona ganna hogguu aduun hin jirre san baatii jeensa qucaacii fi dadhabbii ififannoo isaanii dhufa uummata baatii jeensan. Haraf dhufan ni beektaa turistummaadhaaf. Turistummaadhaaf hara kibbaa san jiraniimi karaa bahaa kana dhufan bahaa. Ruusiyuma san hara bahaa turistummaadhaaf dhufanii biyya aduun seentu, biyya aduun baatu, guyya aduun guyyuu seentu, guyya san dhufanii xiqqoshoo hafuura baafatan. Aduun baatii jaha bahuu dhabuun san isaan ifachiisa. Barqananii barqananii baroonni kun bara. Nuti nuuf hin galu amma. Keessa jirraami? Siin galu bara. Warri baatii jaha hin baaneef san hifataniiti cinqatanii waan kanarraa dadhabanii baatii jaha osoo hin geenye turistummaa isa dhufan. Karaa bahaa kana dhufan, karaa bahaa kana turistummaa dhufanii akkasitti xiqqashoo aduun seentee aduma tan ijaan arkuuf talixxee tabaatu tan ijaan arkuudhaaf halkan halkan itti fayyadamanii guyyaa akka guyyaa itti fayyadamuudhaaf ni'imaa baroonni kun akkasitti turistummaaf dhufan. Iidul waxan jaanii qaban uummanni san. Iidul waxan jechuun iida biyyaa biyya guutuun ka iidu. Gaara tokko jira gaara jabalul shamsi jaanii baatii jaha aduun hin baatuumi baatii jaha booda gizee baatu gaara san jalaan baati aduun jabalul shamsi jaanii. Amatatti gaara aduun jalaa baatu san achi bahanii iida godhan. Alhamdulillah har'a aduun nu baate jaanii baatii jaha keessa har'a baate jaanii iida godhan. Guyyaa aduun baatu baatii jaha irraa iidul waxan jaaniin iida warra biyya sanii iida isaan qofa qaban ka aalamni quba hin qabne iida aduudhaa gaara shamsi jaaniin jalatti as baanii. Gartee amma ni'imaa kana ni'imaa kana yaa obboleessoo bara amma nuti faan dirree dhawaa biyya ganamu aduun baatu jirtaani. Alhamdulillah wallahi sin jaa. Hedduu bara si ifachiisaa bara. Biitti akkasii ni jirti laata. Amma rakkoo moo rakkoo miti. Rakkoodhaa bara hedduu si ifachiisa si dadhabaa bara. Dalaguu hin dandeessu rafuufi si dhaba sirraa waliin laaqama. Za'uma laallatta gaa. Za'uma laallatta. Akkuma zamana dajjaal san taate. Zamana dajjaal dhufu san guyyaan tokkichaan guyyaa 40 san akkamii keessa salaannaa jennaan yaa nabiyyi rabbi guyyaan tokkichaan akka guyyaa 40 hin jenne akkasii bara guyyaan tokkichaan akka guyyaa amataa dajjaal guyyaa tokko akka amataa guyyaa tokko akka baatii guyyaa tokko akka torbaanii guyyaaleen hafe akka guyyaalee kaanii hin jiraatu guyyaa tokkichaan akka amataa san akkamii salaanna jennaan qaddiruu qaddiruu jee bara qaddiruu jechuun sa'aa 24 irraa salaata 5 salaata. Aduun aduun amata takka guutuu aduun guyyaan tokkichaan aduun lixxu amata tokkoomi guyyaan tokkichaan guyyaan dajjaal dhufu san bara guyyaan tokkichaan amata tokkoomi aduun seentu gaa akkami keessa salaanna jennaanu qaddiruu fiihi ki gootan sa'aa 24tti salaata 5 salaata sa'aa 24 salaata aduun amata takka guutuu numa jirti jechuudha. Akkas biitii amma baatii jaha aduun jirtu san akkuma zamana dajjaal sanii salaatan jechuudha. Amma seenaa jira. Duba aduun ni'imaadha bara aduun. Aduun ni'imaadha jechuudha. Karaa wanni dhaa kana. Awurooppaa kana jiran dhugaadha. Walqamari izaa talaa bakka aduun ittiin baanee jira bara obboleessoo. Amma gaa cufa waliin haasa'uu hin dandeenyu laal. Walqamarii ji'aaniin kakadha. Izaa talaahaa hogguudha faanta aduu bahe. Aduu faana hogguu dhufe. Faana aduudhaa hogguu dhufe. Aduun linnaan inni as bahu. Ifni isa as bahu saniiniin kakadhaa yaa. Laal amma aduun eessaan lixxi? Lixa kanaan hin lixxu hogguma isiin lixxe inni achi as baha. Seenumaa fi inni as bee. Yoo guyyaa ni agartaa bara. Guyyaa humna dhabeetuma taa'a malee ni agarta. Guyyaa ofeeti. Hanguma isiin lixxuu eegala. Seennaan as bee jechuudha. Awwala baatiin gidee dura baatu eessaa baati? Si baati. Qallaan xiqqaan kun meeshaan malee hin argamu. Meeshaan malee hin argamu. Baadiyyaa ijoollee gaararra baasanii mucaa jechuun inni agartu jaaniin dhiyeessoo soomana. Kijiba jaaniin. Ogunni harka jee kalamadaa bira baasan. Dhugaasaatii jaaniin kaani. Akkas. Qallaan sana eessa ba'a? Hogguu aduun lixxee inni achi as ba'a jechuudha. Baatii duraa baatii gidee duraa akkas akkas. Hanga 15 talaaha hanga 15 hanga guyyaa 15 talaaha jala deema. Eenyu jala deema? Aduu jala deema. Aduun linnaan inni talaaha faana dhufe jechuudha. Jiinni hanga guyyaa keessaafuu torbaan duraa addeessa kajaaniin sana addeessa. Hanga baatii guyyaa 15 talaaha jala deema. Laakiin 15 booda addeessi gizee dhume maal jaaniin? Dukkana. Kajaaniin sana 15 boodaa sana aduu fi inni adda fagaatanii jiran. 15 boodaa isaa fi aduun adda fagaatan. Eessa jira jiinni? Jiinni baha jira haa. Aduun eessa jirti? Gizee lixxu. Dhiha jirti adda fagaatan. Garuu immoo baatii jalqaba duraa hogguu aduun seentee inninis achumaa baha. Wal bira jiran jechuudha. Wal bira jiran. Hanga addeessaa 15 duraa. Dukkana immoo 15 boodaa jiinni eessa jira? Baha jira. Aduun eessa jirti? Lixa jirti waliin arkan jechuudha. Amma kun kam dubbachuu jira quraanni? 15 duraa sana wal jala jiran jechuudha. Linnaan as bahe jechuudha. Wal qamari ji'attiin kakadha gaafam izaa talaaha hogguu adutti aanee dhufe. Faanta aduu hogguu dhufe. Faanta aduudhaa hogguu ifni isaa bahe. Faanta aduudhaa. Faanta aduudhaa. Aduun linnaan innis achumaa as baha. Kanaaniin kakadhaaya. Wannahaarii guyyaaniin kakadha. Izaa jallaaha hogguudha ifni isaa mul'ate. Guyyaa hogguu ifni isaa mul'ate. Walakkaa guyyaa jaanii nagarre akka ifni isaa mul'ate. Toora za'aa 6 za'aa 7 kana bar lilmeellee ni mul'atti yeroo cufu nagarre. Bar guyyaan kun bala walirra guyyaa beektan isin. Izaa jallaaha kajoo kullaan ka gaarii ifni isaa mul'ate jechuudha. Guyyummaan kun walirra guyyaa. Wannahaarii guyyaaniin kakadhaa izaa jallaaha hogguu ifni isaa mul'ate. Walgahe naannoo cufa. Wallayli halkaniiniin kakadhaa izaa yaqshaaha hogguu dukkana isaa haguuge. Uwwise waa cufa. Qallaan kunis hin mul'atu. Gaarri kun hin mul'atu. Fooqiin achiisan hin mul'atu. Uwwise dachii tana uwwise. Ni uwwisaa bara. Izaa yaqshaa hogguudha dukkana uwwise saniiniin kakadhaaya. Beeka halkanii guyyaa jechuun waja'alna leeyla libaasaa waja'alna nahaara ma'aashaa. Guyyaa jiruu itti barbaadde. Halkan immoo humnatti oomishatte. Hafuura baafatteeti humna guyyaa fixxe san halkan haara baafattee humnatti oomishatte. Lachuu dalagaa bara. Lachuu dalagaa. Yoo kun hin jiraate malee kun kanatti haajama kun kanatti haajama. Halkan boqonnaa gootu yoo hin jiraanne guyyaa akkamitti humna baafta? Eessatti humna raabsite? Dadhabbiin sirraa hin baane jechuudha. Kanaafuu waja'alna leeyla libaasa waja'alna nahaara ma'aashaa jaabar. Guyyaa ka jiruu itti barbaadatan. Wasamaa'a samiiniin kakadhaa wamaa banaahaa samii fi ka isii jaareeniin kakadhaaya. Samii fi ka isii jaare. Ka isii jaare rabbi haa. Samii tana bar mee maalirraa jaaree jettame? Jabeenya siidha aluminiyoom moo? Aluminiyoom moo? Qorqorroo moo? Mee maali mee isin? Mee kijoo bar? Summa irji'i albasara karratayni jaaba. Deem ijatee laaliiti babbaqaqaa fi dhoohaa fi Wanni tolchan ni jirtii aybii ni qabdi summa irji'il barsar karrateen ammallee yogguu takkatti aybii yoo arkuu baatte taraa lammadaa ol jii ilaaliya yanqalibu ilayka albasaru khaasi'an aybii dhabdeeti firraa ijjite hifattee si as deebiti ijjite ijumatee si dadhaba malee asii olitti aybii nagartu bakka kanaa dhohee bakka kanaa baqaqee asiin cituuf deemti amma bolofoonni kun asiin bishaanii asiin haa jijjiiru jechuun nama jiraami amata 10 booda akkasiin samii tan ammoo akaakiyyeen kee abaabiyyeen abaabileen keenya ati abbaan kiyya ilaa anaa asuma jala jirraa waa takka hin taane takka samii fi wamaa banaaha antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaaha jawar isin uumuu irra jabamu samii uumuutu irra jabaadha yaa la khalqu as-samaawaati wal ardi akbaru min khalqi an-naasi jawar nama uumuu irra samii uumuu irra jabaa jawar rabbiin samii uumuu irra jabaa namni kun osuma as jiruuti dulloomee turkufee ilkee fixatee khalaas bashitanyaa ta'ee du'a samiin tanum tanum kamii irra jabaa samii uumuu irra jabaa bara akka silaa akka rabbiitti tokko hin jabaatu akka rabbiitti tokko hin jabaatu akka namaa yoo ilaalle immoo samii irra jabaa mee maa waa takka yoo taate ilaarra takka hin taane jechuudha wal ardi dachiiniin kakadha ifii wamaa xahaahaa ka isii ballise ballisee isii uume dachiin balloodhaa bara dachiin ardiin rabbiituun balloodhaa bara balloodhaa balloo gidee jaan amma hurfoodhaa miti jechuudhaa miti hurfoo akka xillee fakkaatti isiin garuu immoo akkuma guddina siitiini balloodha famshuu fi manaakibiha qeequu isiirra deema wakuluu min rizqihi wa ilayhi nushuur rabbi maaliif dachii kan ballise akka ballise beektaa cinaa tokko irra facaafatta irra facaafatta juudesii kana irra facaaftee midhaan irraa nyaatta akkasimi irra facaafta cinaa tokko irra ijaarratta cinaa tokko karaa arabaa kararra baafatta akkasimi kararra baafatta godina naannoo qabalee biyya magaalaa kanarraa tumta kanarraa tolchita ammas qobsoma qobsoma magaalaa magaalaa muummittii ganda safara bakka itti namni galu kaa namnis baay'achaa deemami bakka manatti ijaarratte kaan oorota godhatte kaan karaa godhatte akkana malee wal naman geessu ba akkana malee naman geessu wal ardi dachii fi wamaa xahaahaa ka isii ballisee isii ballise saniini kakadhaaya wa nafsin ammallee lubbuu namaa wamaa sawwaaha ka isii tolcheenii kakadhaaya lubbuu kana ka tolche san allah ka lubbuu namaa kana tolche lubbuu namaa tana tolche akkamitti tolchee seete lubbuu namaa tana alladhii a'xaa kulla shay'in maal jedhani san a'xaa kulla shay'in jedhan khalqahu hin jenne uumaa cufa waan isiin fakkaattu kanneefiya uumaa cufa ija tana uumee ija tana uumee akka agartu godhe jechuudha wanni isin uumamteef arkuudhaami akka agartu godhee uume gurra uumeeti wanni inni uumeef akka dhaga'uuf uumee akka dhaga'u godhee jira miila akka ittiin deemaniif uumee ittiin deemu jira harka akka ittiin qaqqabataniif uumee qaqqabachuu jira alladhii a'xaa kulla shay'in khalqahu hin jedhu uumaa cufa waan isiin uumamteef san kanneefiya uumaa cufa arraba itti dhandhameef sii kanne dhandhamuutti hin jirtu itti haasawuuf sii kanne ittiin haasawuu waan cufa jechuudha fasawwaa sawwaa jechuudha wa nafsin lubbuu namaa wamaa sawwaaha ka tolche ka lubbuu namaa tolche san laal Uumee lubbuu namaa tana ha tolchi. Gizee tolchuu kamitti tolchi? Waa cufa munaasaba sii kanneef jechuun waa cufti ija tolchee wanni isii irraa malu maal arkuudhaami akka agartuu godhe. Funyaan uumee waan isii irraa malu san kanneef wanni isii irraa malu maal fuunfachuudha yookiinis bareedina fuulaati akkasiimi dhagayaa uumee waan dhagayaan san maluuf san kanneef maal wanni itti dhageeffatta egaa ilmi itti waraabda jechuudha. Wamaa sawwaaha jechuudha. Fa'alhamahaa qabsiise lubbuu tana qabsiise fujuurahaa jallina siidhaa qabsiise wataqwaahaa ammallee khayrii isiidhaa qabsiise sadiiniin kakadhaaya lubbuu tana sodaas ni qabsiise khayriis ni qabsiise lubbuun yoo irra dalayde khayriis khayriidhaan ni gabbatti yoo immoo lakkiftee gama hamtuu oofte hamtuudhaanis ni gabbatti lubbuun lachuu lachuu maal jennaan fixraa nama keessa jira nama kana waa lamaa keessa jira fixraa fixraa jechuun fixratallaa illatii faxara annaasa aleeha uumaa rabbiin kalee ganamarra nama uume islaamummaa haa namni agartu kun cufti laa ilaaha illallah jee jira bara duudaa aadam takkittuma akkana haqetti rabbiin ruuxii ilma namaa cufa harkarra gaafa baafatee alastu birabbikum jeen qaaluu balaa jaa islaama islaama miti kullu mawluudu yuuladu ala alfitra ilmoon dhalatu cufa islaamumarra dhalatti akkasimi garuu immoo fitraadhaan namni kun islaamummaa qaba garuu immoo islaamummaa si keessa uumeeti shahawaataas shahawaataa jira faradoo takka takka si keessa guluftu jira fedhii jaanii fedhii fedhii qaba namni kun fedhii qaba nafsee nafsee jaanii nafsee si keessa jira nafseen tun jallina barbaaddi yeroo cufa seen nafseen hamtuu tana kajeelti yoo ati fixraa rabbiin kalee irra si uume san quraana qaraatee hadiisa qaraatee karaa rabbii fiddee isii san gabbiste nafsee san asumatti hadaamitti dhoyte maal jennaan fixraa santu irra uumaan irra jabaataa ni injifamaa jechuudha yoo ati immoo fixraa kalee rabbii irra si uume san dagatte dhiifte kana dhukkeen yoo awwaaraan irra galagale kana laa ilaaha illallah kalee rabbii si keessa uume san awwaaraan irra galagalchite fedhii irra dalayte fedhii kana irra dalayte haraam nyaachuu waan namaa fuudhuu dhalaa qotaasisuu karaa malee gaa deddeemu kanarra yoo gabbiftee islaamummaan sen maal taasisiisan dhokotteetuma as teessi jechuudha. Rabbiin akkana godhe jechuudha. Nama kana mirga kanneef. Haruma tokko nama keessa kaa'ee islaamummaa si keessa uumee kara biroon qabduu na gabbarii jee harqoota namarran keenya ikhtiyaara nama godhe nama kana filmaata irra kaa'e jallinaas deemuu ni danda'a qaceelloos deemuu ni danda'a bilisummaa keetiin na gabbari mirga keetiin na gabbari amma silaa fixruma bichaa islaamummaa nama keessa uumee shahawaata nama keessaa baasee akka malaayikaa sanitti shahawaata nama keessaa baasee malaayikaan shahawaata hin qabduumi keessaa baasee fixraa islaamummaa qofa si kaa'ee akka masgiidaan dhabamne nu godhuu hin danda'u nima danda'a bara garuu akkas hin fedhu rabbi ibaadaa kan fedha rabbi rabbi ikki fedhu ikhtiyaara fedha ikhtiyaara asiinis nafsiyyaan akka muka si keessaa murtu faradoon akka si keessa guluftu haa jiraattu ta'ati nurraa gattaa jettee ati wajjin wal mormitu asiis abu rabbii kiyyattee ta waa zigaaltu diin kiyya guyyaa boru jee waa zigaalu haa jiraatu siifi ikhtiyaara keeti ammoota mirga keeti azaaba si geessa mirga keetiitu jannata si geessa jallattus mirga keeti qaceeltus mirga keeti jannata maaltu si geesse ikhtiyaara keeti si geesse azaaba maaltu si geesse ikhtiyaara keeti si geesse akkamitti wanoo fa'alhamahaa fujuurahaa jallina siitis ni qabsiise wataqwaahaa toltuus ni qabsiise yaa lubbuu tana toltuunis keessa jirti bishaanii fi ibidda asumaa qabda maabiraa fi maaxafiyaan asuma si bira jira si beeka ka qabsiisattu sumaa beeka bishaanis asumaa qabda ibiddaas asumaa qabda ka ati jala shiddu sumaa beeka Duba rabbiin ibaadaantu ikhtiyaara irratti gidee taate das naman jiru laa ikraha fi diin jaawar an diinitti naman jirku jaawar rabbiin hin jiru diinni islaamaa seefiin hin dhufne isinitti hin taphatin seefii kamiin dhufe mee seefii jaamee ikhtiyaara amantiin ikhtiyaara diinni islaamaa mirga fa'alhamahaa fujuurahaa wa taqwaa goraadeen hin dhufne እናንተ እኮ በሴፍ ነው ያመናችሁ እንጃ ኡስ ዲን ሴፍ የነኝ እስላም miti hin jiru kijiba seefii miti ka diinaa isin gee diina ka isin gee ragaadha ragaadha ragaa arkeeti warri Awurooppaadhaa islaame ragaa arkee warri dhihaa islaame amma amma amatatti nama 30 miliyoona islaamoo jira seefiin islaamoo jiranii maa itti moo mirga isaaniiti moo kam haqa harkaniiti akkas jechuudha jallina duraanii alaa jambi dhiisanii lubbuu isaanii hawaamee qatti dalagan san shahawaata dhiisanii ofirraa diina jala goran jechuudha akkas jechuudha rabbi mirga keetiini rabbi gabbarta inna adeena najideyn nuti karaa lama lafa keenyee jeeba immaa shaakiran wa immaa kafir das hin jiru diinni keenya akkas jechuudha kijiba seefiin dhufe hin jedhan seefiin seefiin asseefu yaxmii walqur'aanu yanshur kanama oomishe qur'aan seefiinoo ni tiisite gaa nama qur'aana kana nin buqqisa jee hin xuuxu jee tiise malee oomishe seefii miti seefii miti jechuudha qad aflaha dhugatti amma waa 9 ma waa 10 waa meeqaan kakate amma waa 9 ma 10 kakate rabbiin 9 ma 10 sagaleen kakateemi sagaleen kakate qad aflaha dhugatti waa milkaawee man zakkaahaa ka lubbuu tana qulqulleeyse didirraa qulqulleeyse badiirraa qulqulleeyse diiniin amantiin iimaanaan qulqulleeyse inni kun waa milkaawee waqad khaaba dhugatti waa hongawee man dassaahaa ka lubbuu tana xureeyse xureeyse jallaabaa sharrii dhaabee bakka isiin fakkaanne bakka isiin hin malle cufa dhaabee jallaaba sharrii bakka isii hongeessitu bakka rabbii irraa nama dhorku hin jiru bakka san dhaabee ka lubbuu tana xureeyse waa hongawee waa hongawee ikhtiyaara ma ikhtiyaara miti manni kun ikhtiyaara keeti mirga mirga keeti waqad khaaba dhugatti waa hongawee man dassaaha ka isii kana xureeyse badiigee keessa galchuudhaan hamtuu keessa galchuudhaan filmaata hamaa isii fiduudhaan kazzaba samuud amma qissaa warra samuud nu himu seene quraanni bar quraanni bar kazzabat ni kijibsiifte samuudu lammiin samuud jedhamtu ni kijibsiifte nabiyyicha isaanii saalax kijibsiisan bixaqwaahaa sababaa jallina isaaniitii jecha sababaa jallina isaaniitiini nabiyyicha isaanii kijibsiisaniya sababa maaliitiin bixaqwaaha sababaa jallina isaaniitii jecha nabiyyicha isaanii saalax kijibsiisan saalax yaa saalax jedhaniin dhugumatti nabi saalix dhuguma yoo nabii taate yoo dhuguma rabbi si erge kuno dhakaa kana keessa dhakaa calalaqaa dhakaa kana keessaa gaala nuu baasi jedhaniin rakkaa 2 salaatee yaa rabbi gaala naan jedhani yoo gaalli kun beeni amanna naan jedhani bolola qabaam inni akkasitti gaalli bee bar gaalli laal kayin agarre dhaluu dhaluu jiru kun baatii 10 garaa qabu kun karimaya qabu ka dorrobaa jechuudha dorrobaa dorrobaa ka dhaluu deemu kan kanaadha aggus dhalee aggus dhalee akkasi gaalli kun eega gaalli kun dhufe gaalli kun bishaan faraqaa isin hojjaa dhugu jee rabbiin maal jennaan gaalli kun gaala gaala akka isaan qe'ee qabanii miti gaala akka isaan mooraa qaban sanii miti naaqatallaa yaani kana maqaa isaa ta'u gaala rabbiiti tashriifaaf rabbiin gaala kiyya jee malee gaala gaala gaalli dhale ka isaan gandaa qaban sanii miti kun gaala rabbiiti guddoo gaala isaanii san meeqa gahaa tokkichaan isaa kasaanii san walii yoo hiite meeqa gaha guddoo. Ganna gaallisan gaallisaalee kun ganna laal majaatana keessa hin galu. Mooratti hin galu wal galgala. Majaatana keessa laal ganna akkana laal muka kana raama. Muka raama laal. Gammoojjii tana maa jedhaniiti riibaa kana keessa hin galu. Ganna nagarre mukni ni jiraami hin galu achuma nyaacheetuma achuma keessa bula ganna baatii jaha. Bona immoo raaree tana keessa dhufee gammoojjii raaree tana keessa jiraata. Waa gaala isaaniitii hojii mooraan galu. Wanni nyaatantu wanni xixiqqoon isan geessu. Waan namni nafaquu danda'u miti. Bishaan immoo lakum shirbun walakum shirbu yawm ma'lum. Gaalinis guyyaa tokko dhuga isinis guyyaa tokko faraqaadha jedhe. Guyyaa gaalli bishaan dhaqee dhuge san faraqaa bishaanii gaalaa san isaan lagan dhaqan. Guyyaa silaa gaalli oolu san dhabsuu oolu san isaantu waraabbata. Booda boo akkamii gaalli kun hin hojiin faraqaa fudhataa jira. Gaaluma tokkicha biyya guutuu hojii faraqaa fudhataa jira. Dandeenyu jaamboo ja'anii akkasitti dura dhaabbatan. Bar guyyaa silaa isaan gaa bishaan lagan dheeyne san silaa guyyaa laayin guyyaa silaa gaalli dhugu san aannan gaalaa dhuganii bar. Bishaan irraa hafuus aannan argatan guyyaa san. Silaa faayidumaame malee guyyaa tokko bishaan dhugee guyyaa tokko aannan dhugee jiraachuu maloo qaba. Faayidumaame malee akkami gaalli tokkichaan biyyaa wajjiin akkana hirtaa kanatti ja'anii akkasi itti wal mari'atan. Eenyu ajjeesaa ja'anii tokko filan. Gurbaa tokko Qudaar ja'aniiti. Qudaar ibnu Saalif anaa ajjeesa jedhe. Idin ba'asa wayita ergan ashqaaha irra hongawaa isaanii ergan gaala ajjeesuudhaaf. Idin ba'asa wayita ergame ergame gaala ajjeesuudhaaf ashqaaha irra hongawaan isaanii irra hongawaan isaanii irra hongawaan jara sanii Qudaar ibnu Saalif jedhaniin anaa ajjeesaa ana dhiisaa jedhe. Akkasitti faqaala lahum dhaqee ajjeesee bar dhaqee ajjeese inni san. Faqaala lahum rasuulullah ni jeen duba ergamaan rabbii Saalih naaqatallaahi aboo gaala rabbii lakkisaa isii fi wasuqyaahaa obaa isii waliin lakkisaa yaa isii fi obaa isii obaa isii dhuydimi isii fi dhugiinsa isii kana obaa dhugaatii isii kana dhiisaaf taraa isiidhaa taraa isii faraqaa isii san dhiisaafi jechuudha. فقال لهم رسول الله ارجع ربي نجين صالح ناقة الله أبو قال ربي وسقيا فرقا سيدا ديساف فرقا سيدا ديساف dhugaatii isiin dhugdu ka faraqaa san dhiisaaf hin tuqina bakka birootti walaa tamassuuhaa bisuu'in hamtuudha fazaruuhaa ta'akulu fi ardillah dachii rabbiif bakka feete haa dheedduudha. Heerri gaala kana hamaadha beeka. Gaarri kun eeruu abbaa fadhee dheeduu danda'a. Muka namni gaarri gaara namni seerrate hin jiru muka namni seerrates nyaachuu danda'a. Bakka fedhe dhaqee bishaan dhuguu danda'a. Fazaruuhaa walaa tamassuuhaa bisuu'in faya'akhudhakum azaabu yawmin aziim jedhe. Akkasi fakazzabuuhu kijibsiisan saalihan fa'aqaruuhaa waraanan gaala sana waraan diranii ajjeesanii laal ka ergame tokkoomi rabbiin akka jee fa'aqaruuhaa jee ni ajjeesan jee maal jennaan kamariyateef khadire san takkaa beeka. Wanjalli bar wanjalli mokkoraanis wanjalaa bar nama tokko mokkoraa gootee dadhabbinis wanjala ajjeerisuunis wanjala haasoytee farramuunis wanjala ka ajjeesee miti ka farramees wanjala wanjalli bar darajaa sadii mokkana qabaa bar firdi beetii kana hidheetti mokkoraam wanjal ነው መፈጸሙም ወንጀል ነው akkasuma akkasuma mafarramuun itti farramtee qaawwan san eeybistee fidee maajuunis wanjal maawla. Cufti wanjal. Amma jarri kun warra mari'ate laal. Amma ajjeese tokkoomi ni ajjeesan jee Rabbiin. Ka mari'atee fi fa'aqaruuhaa akkasitti diraniya. Fadamdama alayhi fadamdama alayhi rabbuhum isaanirratti gajjabeesse. Rabbuhum rabbiin isaanii azaaba irra gajjabeesse. Bizambiin sababaa dilii isaan dalaganiitiin itti gajjabeesse azaaba. Fasawwaaha akkasi ganda san wal qixxeesse. Dachii wajji wal qixxeesse, wal si qixxeesse jechuun fasawwaaha jechuun waliin qixxeesse. Tokko hambise. Fahal taraa lahum maa fahal taraa lahum min baaqiyaa yoo bakka birootti tokko haafee gartee qayyusan fasawwaaha dachii wajjii wal qixxeesse. Fadamdama jechuun kun isaanitti hin gajjabeesse. Sila asliin fadamdamaa jechuun gadiin takashee jechuudha. Gadiin takashee gaaritti. Akka gaariitti gad takashe. Gad naqeen jechuudha. Akka gaariitti dilliq godheen jechuudha. Imma gisee akkam godhee boo dilliqaan godhee hin jaani. Afaan akkasii dhiba haasawaa akkasii dhiba. Fadamdama alayhim isaan irratti hin gajjabeesse. Azaaba rabbahum rabbii isaanii azaaba irra gajjabeesse. Bizambihim sababaa dilii isaaniitii itti gajjabeesse. Fasawwaaha wal isaan qixxeesse dachii wajjin isaan tokko nafne jechuudha. Akkuma bakka birootti tokko nafne jechuudha wal qixxeesse. Walaa yakaafu hin sodaatu rabbi uqbaaha namaa hijaan irraa kafalataa hin sodaatu yaa namaa gadoon irraa bahaa gadoon irraa bahanii hin sodaatu yaa. Bar nama kana bar namni tokko hogguu nama tokko miidhe nama tokko tarkaanfii itti fuudhe ni sodaataa bar. Namni kun booda humna horee booda nan dhiisu jee sodaataa bar. Jarman ilaarraa sodaa keessa jirti. Eenyu sodaatti ni beektaa Jarman? Raashiyaa sodaatti. Gaafa lola addunyaa lammaffaa san Raashiyaa kana hedduu fixan uummanni Jarman kun. Raashiyaa tana dhukkeerraa kaasan gaaritti. Ilaarraa ni sodaatti. Raashiyaa kana ni sodaatti. Maal jennaan Raashiyaan kun qabeenyi meeshaan inni qabu addunyaa tana meeshaa addunyaan qabdu harka 47 Raashiyaa bira jira. Meeshummaan addunyaan qabdu kololaa harki 47 Raashiyaa jira jechuudha. Ilaarraa biitii Jarman sodaan jiraatti. Maaliif feete? Ta dura san jarri nurraa kafalataa. Alu nurraa bahane. Ni sodaatti. Ati amma kaatee aangoo qabde yoo nama tokko dhukkeerraa kaafte booda jarri kun gaaf tokko carraa harkatee akkasiin ilmaan guddifatee gaafa ilmaan isaaniitiin har'a kufanii ilmaaniin hogguu keessaa ilmaaniin hogguu zamana kana tarkaanfatan hijaaza nurraa kafalatanii ta dur nurraa kafalatanii hin jiru namni kun ji'ee dhidhiitataa bara ammallee biyya teenya nama jirti wanni kana dhidhiitachuun takka ta dur nurraa kafalatan jee ta dur goone san nurraa kafalan jee dhidhiitachuun takka nama hin jirtu ammoo rabbii hin dhidhiitatu yaa dhidhiitatu rabbii jennaan eenyu isa bira dabree eenyu isa moo irraa kafalachuu danda'a. Walaa yakaafu hin sodaatu uqbaaha namaa gadoon irraa kafalataa namaa hijaan irraa kafalataa sodaan qabu rabbi. Biyyee nyaachisee dhukkee irraa kaasee matti dhiisa malee. Hegereen sodaatu haa hegereen sodaatu. Asuma dhaana.